Toleeshi maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo Waaqayyoon kan jaallattan inni immoo caalchisee kan isin jaallatu dhangala'uu dhiiga isaatiin guyyaa har'aa fannoo irratti kan isin bitate hundi keessanuu akkamiin yoo nageessanii galanni gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Deessuu haadha isaa haadha fannoo jaraa qulqulleettii giiftii maaramiin maqaan ishii kan galatoofame nuuf haa ta'u. Ergamoonni Waaqayyoo qulqulloonni wareegamtoonni qulqulloonni abbootiin keenya akkuma Waaqayyo isaan kabajetti kabaja isaanii haa fudhatanii har'a guyyaa torbee dhukkubbiiwwanii shanaffaa guyyaa dhumaatirra jirra. Guyyaan dhumaa kun guyyaa fannoo jedhamee beekama. Guyyaa fannoo kana maaltu jira maaltu ta'e kan jedhu kana haga ta'e tokko haga Waaqayyo nu eeyyame ilaaluudhaaf ni yaalla. Akkuma argitan guyyaa fannoo jedha. Guyyaa fannoo kana guyyaan dhukkubbiin gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan jalqabu yoom akka ta'ee fi akkamitti guyyaa kana akka ilaallu yookaan immoo abbootiin keenya guyyaa kana akkamitti akka nu barsiisan haga tokko waliin ilaaluudhaaf Waaqayyo nuuf haa heeyyamu. Nu gidduuttis ta'ee hafuura qulqulluu isaa nu ergee akka nu barsiifatu ittus dabalee immoo waan dhageenya irraa firii gaggaarii buufannee dhaaltu mootummaa isaa akka taanu jaalalaa fi heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Dhukkubbiiwwan gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos guyyaa fannoo kun kan jalqabu guyyaa kamisaa galgala sa'aatii 3 booda akkuma beektan. Guyyaa galgala sa'aatii 3 booda erga irbaata nyaatanii booda gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos iddoo barattoota isaa qabatee iddoo Geetee Semmaanii jedhamtu tokko akka dhaqee fi achitti kadhannaa dhiyeessaa akka ture wangeelonni nuuf barreessanii jiru. Keessattuu qulqulluun Maatiyoos wangeela isaa boqonnaa 26 lakkoofsa 36 irratti ergasii Yesuus barattoota isaa wajjin iddoo Geetee Semmaanii jedhamu tokko dhaqee innis hamma ani achi dhaqee kadhadhutti isin as taa'aa jedhee duuka buutota isaa erga ajajee booda yeroo sadii deddeebi'ee akka kadhachaa turee fi dhumarratti ka'anii deemnaa kunoo namichi dabarsee na kennu dhufaa jira jedheenii iddoo Geetee Semmaanii sanii iddoo biqiltuu sanii iddoo Geetee Semmaanii sun iddoo biqiltuuti. Iddoo biqiltuu sanii fuudheetoo yommuu isaan deemu ni argina. Kuni fakkeenyummaa garaagaraa qaba. Fakkeenyummaan isaa maaliif gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dhiphinnaan kadhannaa akkasii dhiyeessaa akka ture fakkeenyummaan isaa hiikaan isaa akka armaan gadiitti kan ilaallamu ta'a. Akkuma argitan tokkoffaa kadhannaa dhiyeessuun isaa goonka nama. Akkuma beekamu gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Ayihudootaan guutumaan guututti fudhatama kan dhabeef keessaa tokko ija foonitiin ilaalanii inni ilma Maariyaamii ilma Yooseefiti jechaa akka turanii gara fuulduraatitti ni ilaalla. Garuu goonka nama kan ta'e yookaan immoo waaqa fooniin mul'ate ta'uu isaa argisiisuudhaaf jecha dhiphina gara fuulduraa dhufu waan beekuuf dhiphinawwan dhufanii ammallee itti aansinee waan laalluuf rakkoon qabu. Dhiphina gara fuulduraa dhufu waan beekuuf dhiphinoota kana jalaa akkamitti nutis dhiphinni gaafa nutti dhufu rakkinni gaafa nutti dhufu akkamitti jalaa ba'uu akka qabnu nu barsiisuudhaaf karaa biraatiin goonka nama ta'uu isaa argisiisuudhaaf kadhannaa kana kadhachaa ture jechuudha. Kunis Ibroota boqonnaa 2 lakkoofsa 14 hanga 16tti yommuu dubbistanii sababbii ijoolleen sun foonii fi dhiiga qabaniif Iyyasuusis du'a ofii isaatiin daabiloos isa du'a irratti humna qabu sana balleessuuf jedhee namummaa isaanii qooddate jedha. Maal isaanii qooddate? Namummaa isaanii qooddate. Maaliif duuka buutotaan obboleeyyan koo jechaanii ture waan ta'eef
qulqulluu Phaawulos kana dubbachaa jira. Duuka buutotaan maal jechaanii ture? Obboleeyyan koo jechaanii ture. Akkamitti obboleeyyan jedhaanii kan jedhu kana gaafa deebisu qulqulluu Phaawulos maal jedhee? Sababbii ijoolleen sun duuka buutonni suni foonii fi dhiiga qabaniif Iyyesuusis argitanii du'a isaatiin du'a ofii isaatiin daabiloos isa du'a irratti humna qabu sana balleessuudhaaf jedhee namummaa isaanii sana qooddate. Argitanii namummaa isaanii sana maal godhe? Ni qooddate. Goonka nama ta'uu isaa karaa ittiin argisiisedha jechuudha. Kadhannaan sun. Lammaffaa Addaam abbaa keenyaaf beenyaa ta'uudhaaf waan ta'eef jalqabumaa dhalachuun isaa waaqni fooniin mul'achuun isaa beenyaa Addaam ta'uudhaaf Addaam fayyisuudhaaf Addaam irratti kan murtaa'e du'a waan ta'eef hubadhaa maatiiwwan Waaqayyo. Addaam irratti kan murtaa'e du'a waan ta'eef duuti Addaam irratti murtaa'e suni dirqama irraa ka'uu qaba waan ta'eef argitanii kan Addaam irratti murtaa'e duuti sun kan ka'uu danda'u kan du'a irratti aangoo qabuuni waan ta'eef. Kanaaf gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos lafa kanarratti dhalachuun isaa erga lafa kanarratti dhalatee deddeebi'ee barsiisee booda guyyaan isaa yommuu ga'utti guyyaan beellama isaa yommuu ga'utti maal godhe? Guyyaa kamisaa kana galgala kadhannaa cimaa baay'ee dhiphina guddaa keessa ta'ee kadhannaa kana kadhachaa ture. Yommuu kana beenyaa Addaam waan tureef akkuma Xiimotewos tokkoffaa boqonnaa 2:6 irratti barreeffamee jiru. Xiimotewos tokkoffaa boqonnaa 2:6 irratti akkuma barreeffamee jiru Iyyesuus jedhee raawwateet kunis isa furii yookaan beenyaa ta'e maal furii yookaan beenyaa ta'e nama hundaaf dabarsee of kenneedha. Nama hundaaf maal godhee of kenneedha? Dabarsee of kenneedha. Maal ta'e? Furii ta'e yookaan immoo beenyaa ta'e. Argitanii? Kanaaf beenyaa ta'uun isaa kun maalidha yoo kan jennu taate dubbii fayyinaa keessatti wantoota afurtu jira. Hubadhaa maatiiwwan Waaqayyoo. Dubbii fayyinaa keessatti wantoota afurtu jira. Tokkoffaan maalidha? Kan balleesse nama waan ta'eef kan fayyisuus nama ta'uu qaba. Tokko naa qabadhaa. Lammaffaa kan balleesse suni bu'aan balleessaa sanii bu'aan cubbuu sanii du'a waan ta'eef kan beenyaa ta'uuf sunis du'uu qaba. Lama naa qabadhaa. Argitanii? Lama naa qabadhaa. Sadaffaanii namni beenyaa ta'u fakkeenyaaf namni tokko anaaf waasiin ta'a yoo ta'e garuu immoo seera jala yookaan immoo seerri kan isa barbaadu yoo ta'e anaaf waasii ta'uu danda'a? Hin danda'u. Waasii ta'uudhaaf namni sun qulqulluu ta'uu qaba. Akkasumas kan beenyaa Addaam ta'u kuni cubbuu irraa goonka qulqulluu ta'uu qaba waan ta'eef goonka namummaan isaa qulqulluu ta'uun isaa kitaaba qulqulluu keessatti irra deddeebi'ameetillee ibsameera waan ta'eef sadaffaan maalidha? Qulqulluu ta'uu qaba. Laala kan balleesse Addaami kan fayyisuus nama ta'uu qaba yookaan immoo kan balleesse nama kan fayyisuus nama ta'uu qaba. Kan itti bu'aan cubbuu sanii du'a waan ta'eef kan fayyisuus du'uu qaba. Beenyadha waan ta'eef cubbamaa ta'ee cubbamaa biraatiif beenyaa ta'uu hin danda'u waan ta'eef maal ta'uu qaba? Qulqulluu ta'uu qaba. Ulaagaa kana sadeen sirriitti hubadhaa. Ulaagaa kana sadeen kan guutuu danda'u nama ta'uu qaba. Garuu nama ta'ee goonka ta'uu qaba. Nama ta'ee maal ta'uu qaba? Goonka ta'uu qaba. Tole namni immoo du'uudha yookaan immoo du'uu hin danda'a nama waan ta'eef foon waan uffateef garuu qulqulluu ta'uu hin danda'u. Guutumaan guututti maal ta'uu hin danda'u? Qulqulluu ta'uu hin danda'u. Goonka qulqulluu ta'uu hin danda'u namni. Kanaafi maal ta'uun dirqama ture? Waaqni dhufee foon keenya uffachuun dirqama ture. Argitanii? Maaliif? Sababbii sadeen amma dubbadhe kanaaf fayyina keenya keessatti sababbiin sadeen kun baay'ee murteessadha. Tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jennee kan amma ibsine kun jechuudha. Afraffaa irratti inni murteessaa fi inni waa hundaa olii du'a moo'uu qaba. Argitaniimi? Du'a moo'uu qaba. Du'a hin moo'u taanaan Addaam beenyaan isaa hin kaffalamne. Du'a hin moo'u taanaan Addaamis du'eetuma si'oolii keessatti hafee innis du'ee si'oolii seenaa yoo ta'e beenyaan hin kaffalamne.
Kaffaltiin Addaam maalidha? Du'a mo'uudha. Addaam du'a mo'uu danda'uudha. Addaam du'a mo'uu kan danda'u kan beenyaa isaa ta'u suni du'a yoo kan mo'u ta'e qofaadha. Argitanii? Maal yoo ta'e qofaadha? Yoo du'a moo'ee ka'e qofaadha. Addaamillee du'a san keessaa kaasuu qaba kaa. Addaam du'ee ture bu'aan cubbuu du'a jenneerra sababa du'a saniif maal ta'eera? Addaam si'oolii keessa galeera. Addaam si'oolii keessaa gara gannataatti deebi'uu qaba. Addaam gara gannataatti deebisuudhaaf ammoo du'a moo'uu qaba. Du'a irratti kan aangoo qabu ta'uu qaba. Du'a irratti kan aangoo qabu immoo Waaqa qofa. Argitanii? Du'a irratti aangoo kan qabu du'aan du'a moo'ee kan agarsiise gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos qofadha laala. Kabajnii fi ulfinni waamama maqaa isaatiif haa ta'uuti. Sirriitti hubadhaa maatiiwwan Waaqayyoo asitti. Sirriitti hubadhaa. Sirriittis xiinxalaa. Beenya Addaam ta'uu isaatiif gaafa jennu kanaafi kalaala. Qulqulluun Phaawulos ammallee gara Tiitoo boqonnaa 2 lakkoofsa 12-14 yommuu dubbistanii maal waan jedhu argattu. Furuu fi saba ofii akkana jedha. Himannaa hunda irraa nu furuu fi saba ofii isaa warra waan gaarii hojjetaniif warra waan gaarii hojjechuuf hinaafan ofiif qulqulleeffachuuf jedhee jedha. Ofiif qulqulleeffachuuf jedhee maal godhee? Ofii isaa dabarsee nuuf kenne. Maal godhee nuuf kenne? Ofii isaa dabarsee nuuf kenne. Sagaleen kiyya dhagamaa jira. Phaawulos gara Tiitootti ergaa ergee irratti boqonnaa 2 lakkoofsa 12-14 yommuu dubbistanii maal waan jedhu argattu asirraa yoo jiru kistanii innis jedha. Innis himannaa hunda irraa nu furuu argitanii? Himannaa hunda irraa nu furuu saba ofii isaa warra waan gaarii hojjechuuf hinaafan ofiif qulqulleessuuf jedhee of dabarsee nuuf kenneera. Beenyaa nuu ta'eera. Of dabarsee maal godheera? Nuuf kenneera jedhee qulqulluun Phaawulos ammallee barataa isaa Tiitoodhaaf yookaan immoo ilma hafuuraa isaa Tiitoodhaaf yommuu barreessu ni argina jechuudha. Kuni gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos karaa saniin kadhannaa dhiyeessuun isaa beenyaa nuu ta'uu isaa. Maal nuu ta'uu isaa? Beenyaa nuu ta'uu isaa argisiisuudhaaf. Sadaffaa irratti maalidha? Nuuf fakkeenya ta'uuf. Argitanii? Nuuf fakkeenya ta'uuf. Jechuun isaa maal jechuudha? Yommuu dhiphina cimaa keessa galtan. Argitanii? Kadhannaa iyyata Waaqa keessanitti dhiyeeffadhaa yommuu jedhu. Gara Waaqa keessanii kadhadhaa dhiyeeffadhaa yommuu jedhu. Dhiphinni dhufullee, rakkinni dhufullee rakkina keessatti Waaqa keessanitti dhiyeeffadhaa. Gara Waaqatitti iyyadhaa yommuu jedhu, gara kootitti iyyadhaa yommuu jedhu maaliifi akkuma Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti barreeffamee jiru. Waanjoo koo baadhaa erga jedhee booda narraayis baradhaa jedha. Waanjoo koo baadhaa erga jedhee booda maal godhaa jedha? Narraayis baradhaa. Fakkeenya nuu ta'uudhaaf kana godhe gaafa jennu akka isarraa barannuuf. Gaafa isarraa barannu immoo maal barannaree? Dhiphina keessa taanee, rakkina keessa taanee, gadadoo fi gidiraa garaagaraa keessa taanee maal gochuu akka qabnu? Kadhannaa keenya kadhachuu akka qabnu. Kanaafi wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 40-41tti yommuu dubbistanii akkana jedha. Akka qorumsatti hin gallee fi jabaadhaatii kadhadhaa jedha. Akka maalitti hin galleef? Akka qorumsatti hin galleef. Akka qorumsatti hin galleef maal godhaa kadhadhaa? Jabaadhaatii kadhadhaa. Jabaadhaatii kadhadhaa yoo jedheetoo yommuu nutti himu ni arginaa jechuudha. Yommuu nutti himu ni argina. Guyyuma kana iccitiiwwan mana amantaa iccitii utubaawwan 5 keessaa tokko kan ta'e akkasuma immoo iccitiiwwan mana amantaa 7 keessaa tokko kan ta'e iccitii qurbaanaa gaafa itti qopheessedha. Iccitii qurbaanaa kana gaafa qopheessu kanatti daabboo sana fuudhee iddoo 13 itti mure. Iddoo meeqatti mure isiniin jedhe? Iddoo 13tti. Daabboo san fuudhee iddoo 13tti cabsuun isaa barattoonni isaa 12. Inni daabboo san fudhachuu baate yookaan immoo qurbaana san fudhachuu baate wanni isa fayyadu hin jiru. Maaliif kana godhe yoo kan jennu taate innis fakkeenyummaa 2 qaba. Fakkeenyummaan inni tokko luboonni har'a ofii isaaniitii fudhatanii nutti immoo akka nu qorrabsiisan yookaan immoo akka nu kennan karaa banaa yookaan immoo barsiisaa
Inni biraa garuu inni biraa fi inni guddaan garuu dhiphinaa fi gadadoo makaraa 13 fannoo irratti akka fudhatu dursee nutti argisiisuudhaaf, dursee nutti himuudhaaf, dursee nu barsiisuudhaaf jedhee iddoo 13tti daabboo san qoodee akka kenne abbootiin keenya nu barsiisu jechuudha. Kana booda maal jedhee Maatiyos boqonnaa 26 Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa kan na kennu kunoo dhufee jira yommuu jedhetti Yihudaan Fariisotaa fi cifroota san hundumaayyuu yookaan immoo loltoota san hundumaayyuu fuundura ta'ee gooftaa fayyisaan keenya iddoo jirutti iddoo ataakiltii sanitti iddoo geetee sammaanii jedhamu sanitti fidee yommuu dhufu sana booda jechuudha makaraawwan gurguddoon garagaraa gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irra gahanii jiru. Makaraawwan gurguddoon isaan keessaa haga tokko ilaaluun baay'ee murteessaadha. Akkuma isa qabanii fudhatanii deemaniin yeroo 25 funyaan isaa keessa tottommoo isaaniitiin hanga isa funuunutti rukutuun isaanii baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha. Hubadhaa laala. Yeroo 25 funyaan isaa keessa tottommuudhaan harka isaanii kan tottommatanii yeroo 25 dhahuun isaanii yeroo 85 lafa irratti geetee sammaanidha jalqabeetoo hanga haannaa bira ga'utti yeroo 85 lafa irratti kuffisan. Geetee sammaanitti qabame jenneerra geetee sammaanitti erga qabame irraa jalqabee hanga haannaa bira ga'utti yeroo 85 lafa irratti kuffisuudhaan. Kana qofaa miti Saa'ol kan jedhamu ergasii booda Phaawulos kan ta'e yeroo 440 gogaadhaan gogaa hin duugamneen isa reebsisuun isaa yeroo meeqan jedhe yeroo 440. Kana qofaa miti yeroo 82 laphee isaa keessa jinfuudhaan rukutu yeroo 82 ammallee onnee isaa alangaadhaan rukutu yeroo 40 afaan isaa keessa tuttoommuudhaan rukutu makaraan kun hin marti irraan kagahaa jiran Fariisotaadha jechuudha. Yeroo 42 harka isaa yeroo 25 luka isaa mandaltoo yookaan immoo mandaltoo jedhaanii achirratti kallattii hiikni isaa hin kaawwamne mandaltoo yookaan immoo balootaadhaan rukutuu isaanii kan isaan itti rukuttaadhaaf yeroo san itti fayyadamanidha. Kan erga godhanii booda makaraa kana erga irraan gahanii booda muka hojji isaa dhundhuma 30 ta'e dalgeen isaa immoo dhundhuma 20 ta'e qopheessanii dhundhuma lama muranii bocanii gidduu isaa keessatti qaawwa uranii qopheessuudhaan saniin booda achirratti tushaa hidhuudhaan gooftaa keenya garanaa fi garan erga hidhanii booda yeroo 85 muka guddaa kanatti buusan. Yeroo meeqa? Yeroo 85. Yeroo 85 erga muka guddaa kanatti buusanii booda sana booda fuudhanii eessaan isa deemanii hangafa lubaa biraan isa deeman Qayyaaffaa biraan isa dhaqan. Qayyaaffaa biraan dhaqanii raawwatanitti Qayyaaffaan siidhaa kan waaqa jedhee dubbatu jedheeto waaqa ofiin jedhu jedhee gaafa isa gaafatu waaqummaa kiyya situ dubbate jedhee yommuu deebisu akkamitti hangafa lubaatiif deebii deebista jedhanii yeroo 120 dhagaadhaan fuula isaa keessa rukutaa turan. Hubadhaa. Dhagaadhaan harki isaanii kaballaadhaan harki isaanii isaan dhukkubnaan dhagaa fudhatanii yeroo 120 dhagaadhaan fuula keessa dha'an. Kanaanis hin dhiisne tarii Philaaxoos bira fuunee deemnee
tarii Philaaxoos bira fuunee deemne Philaaxoos odoo irratti murteessin hafaa laata? Hin gaabbinaa laata? Odoo isa rukutin hin gaabbinaa laata jedhanii Philaaxoos bira odoo hin geessin yeroo 305 shimalaan isa rukutan. Yeroo 305. Kana booda gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fuudhanii addabaabaayii geessanii Philaaxoos fuuldura isa dhaaban. Philaaxoos fuuldura isa dhaaban. Himannaa irratti banan. Isaanis du'a irratti akka murteessuuf jedhanii Philaaxoos wantoota garagaraatiin sossobachaa turan. Gooftaan keenya dursee akka fannifamu dubbatee waan tureef isaanis fannoo irratti akka du'uuf irra deddeebi'anii Philaaxoosiin kadhachaa turan. Irra deddeebi'anii Philaaxoosiin kadhachaa turan. Sanaan booda himannaa isaanii jalqaban. Tole, rakkoo hin qabu. Himannaa irratti banan. Himannaa tokkoffaan maal ture? Sanbataan nama fayyise, sanbata keenya nu harkaa shaare, sanbataan nama fayyisuun sirrii miti, sanbataan nama fayyise, sanbataan nama fayyisuu isaa ragaa qabna jedhanii Mitsaaguu waggaa 38 siree irra ciisee sana booda nama hin qabu maaloo nama na fayyisuun dhabe, nama bishaan kun saballi kun yommuu raafamu keessa na buusuun dhabe, hanga ammaa nama dhabeen waggaa 38 as ciise jedhee gooftaa keenya irratti iyyannoo dhiyeeffate. Kan gooftaan keenya isa fayyise har'a ragaadhaaf dhufe. Akkuma argitan eeyyeni dhugaadha. Waggaa 38 sireerra ciisee jiru na fayyisee jira ana. Kanallee kan godhe guyyaa sanbataati jedhee ragaa irratti ba'e. Yeroo kana Philaaxoos murtii gaafa murteessu maarree namni kun yoo nama fayyise caalmatti ni jaallatu, yoo ta'es ni muudu malee akkamitti ajjeesu, kun sirrii miti jedhee ofirraa deebise. Yeroo kana Ayhudoonni keessattuu Fariisonni rifatanii akkamitti isa oolche, akkamitti isaaf murteesse jedhanii mari'achuu yommuu jalqabanii seexanni jalqabumaayyuu hammina kana sammuu isaanii keessa kaa'e, lakki balleessaan nama kanaa kana qofaa miti, balleessaa biraallee ni qaba jedhanii himannaa lammataa irratti banan. Himannaan lammataa maal ture? Mana Salomoon waggaa 46 oliif ijaaraa ture, guyyaa 3 keessatti nan diigee ijaara jedheera jedhanii himannaa lammataa irratti banan. Yommuu kana Philaaxoos maal jedhee deebiseefi homaa rakkoon hin jiru, yommuu mana san diigee yeroo sanii ni ajjeestu, hangasii fi obsaatii eegaa jedhee murtee dabarse. Kana qofaan ammallee kanaan rifatanii osoo jiranuu akkamitti lammaffaa nama kana nu harkaa baase, lammaffaa akkamitti nama kana akkan ajjeesneef isa gargaare jedhanii oduma taa'anii mari'achaa jiranuu ammallee seexanni ilma namaatiif taa'ee too hin bulle, rafee too hin bulle maal godhe? Lakki balleessaan nama kanaa kana qofaa miti, ofiin waaqayyoodha ofiin jedha, haadha isaa abbaa isaa odoo beeknu waaqa of godhee jira, kanaanummoo mootiidha ofiin jedha jedhanii akka ammallee sadaffaa himatan isaan taasise. Himannaa sadaffaan maal turere? Haadhaa fi abbaa isaa kan beeknu ta'ee odoo jiru waaqa samii irraa dhufe ofiin jechaa jira. Yeroo kana akkuma reefsiniin jedhe kana qofaa miti, anillee mootiidha ofiin jedha, mootii Ayihudii ofiin jedha, aangoo keetitti illee dhufeera jedhanii siyaasaa wajjin illee wal qabsiisan. Akkuma har'a namni gaafa isin irratti kaka'u siyaasaadhaan wal isin qabsiisu jechuudha. Yeroo kana maaltu ta'ee? Philaaxoos ol seensiseetoo gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos qorachuu jalqabe. Qorannaa kana keessatti yommuu isa qoratu ani cubbuu tokkollee nama kanarratti hin argine, cubbuu tokkollee isarratti hin argine, wanni isarratti murteessu hin jiru yommuu jedhuuni, lakki ati nama kana hin gadhiista yoo ta'ee ati wadaaja Qeesaarii miti, ati jalqabumaayyuu Qeesaar irratti kakaaseera jechuudha jedheeni, namni kun gadhiifamuu hin qabu jedheen. Yommuu kana Philaaxoos aangoo isaatiin itti dhufnaan sodaate, garuu immoo mala wayii malate. Mala akkamii malate? Yeroo nama kana garafanii gadhiisuu danda'u. Maaliifi namni tokko adabbiin
garaffii yoo irratti murtaa'e ajjeechaan irra hin jiru jedhee yaadee maal godhee yeroo ilaalaa akkuma argitan nama kana gara faatii gadhiisaa jedheen. Yommuu gara faatii gadhiisaa jedhuuni maal jedhanii hubadhaa waan isaan jedhan laala. Isaanii seera keenya keessatti yeroo 41 nama kan garafnu namni kun garuu fincilaa waan ta'eef 41 isan gahuu jedhanii. Yeroo kana Philaaxoos maal jedheeni nama tokkoof jecha seera keessan shaartuure jedheetoo yommuu deebisuuf yeroo kana maal gochuu jalqabanii hin jiraa sagaleen kee himannaa lammaffaan gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ittiin himatame maal ture? Himannaa lammaffaan maal ture? Akkuma argitan mana Solomoon waggaa 46 oliif ijaaraa ture diigee guyyaa 3 keessatti nan ijaara jedhee jira kan jedhu ture. Inni akkana hin jenne. Yihinin beeta maqdas jedhe. Mana kiristaanaa kanaa yookaan mana qulqullummaa kanaa diigaa guyyaa 3 keessatti nan kaasa jedhe malee nan diigaa hin jenne. Diigaa isaaniin jedhe. Akka diigan waan beekuuf diigaa jedheen. Akka isa ajjeesan waan beekuuf. Garuu immoo guyyaa 3 keessatti. Isaan garuu maal jedhanii? Nan diiga jedheera. Nan diiga jedhee immoo guyyaa 3 keessatti nan kaasa jedhee dubbateera jedhanii himannaa lammataatti banan. Yommuu kana Philaaxoos maal godhe? San gaafa diige ajjeestanii jedheen. Gaafa diige ajjeestu malee qabdiidhaanii lafa jala akkasiin gootan jennaan ammallee rifatanii mari'achuu jalqaban. Jiraa sagaleen kee? Sagaleen kee? Toolesh. Amma jirtu Toolesh. Saniin booda rifatanii Ayihudoonni akkuma beektan rifatanii maal godhanii akkamitti namni kun isa fayyise akkamitti namni kun isa oolche namni kun ajjeesuun heduu jedhan ammallee mari'achaa osoo jiranuu seexanni dhala namaatiif hin teenye ammallee dhufee maal jedhaanii badiin nama kanaa kana qofaa miti ani waaqa ofiin jedha haadhaa fi abbaa isaa nu bira osoo jiran osoo beeknu ani waaqa ofiin jedha waaqarraa hin dhufee ofiin jedha jedhanii kana qofaa miti ani mootiidha ofiin jedha mootii Ayihudii jedha. Kana jechuun isaa immoo mootummaa kee yookaan immoo mootii ta'uu keetiyyuu gaafii keessa galchaa jira jedhanii aangoodhaan itti dhufan akkuma nama zabana kanaa siyaasadhaan wal qabsiisanii too himatan gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos illee siyaasadhaan wal qabsiisanii himatan. Yeroo kana Philaaxoos ol galchee raawwatee qorachuu jalqabe. Ati dhuguma mootiidhaayii jedhee gaafa isa gaafatu odoon mootii ta'e mootummaan kiyya lafa kanarraayi miti gubbaarraayi odoo mootummaa lafa kanaa ta'e silaa loltoonni kiyyaa akka fariisonni na qaban hin heeyyamaniiyyuu si birallee hin dhufuuyyuu naa lolan tureeyyuu mootummaan koo asii miti samiirraayi jedheen. Yommuu kana cal'iseetuma qorachuu jalqabnaan gooftaa fayyisaan Yesuus Kiristoos cal'iseetuma isa dhaggeeffachuu malee deebii deebisuu fidide. Dhumarratti maaliif deebii naan deebistu? Ani kan si himate warra keetii. Ani haga ammaa waan tokko waan kana keessaa harka hin qabu. Garuu ani si ajjeesuus si fayyisuus nan danda'a yommuu jedhuuni gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos aangoo isaatiin itti dhufe waan ta'eef kan irra sii kennameef karaa biraatiin abbaa kiyya yookaan hafuura qulqulluu fi anarraa kan kennameef malee namni tokkooyyuu ajjeesuu hin danda'u fayyisuus hin danda'u jedheenii gaafa itti himu akkuma amma dubbatte kanatti natti dubbadhu. Maalidha balleessaan kee? Maalidhaafi si ajjeesuu barbaadanii? Jedhee gaafa isa gaafatu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dubbachuu jalqabe. Maal jedheeni? Addaamii fi Heewaan balleessaa balleessanii gannata keessaa bahanii. Balleessaa isaan balleessanii gannata keessaa bahaniif jecha gannata isaan deebisuudhaaf ani dhufee dhaladhe. Dhufee dhalachuun kiyyaa isaan gannatatti deebisuudhaafi. Kanaaf isaanis immoo wanna anaaf yookaan immoo anaaf jecha kan barreeffamee jiru sana dhiisanii kanii amanuu didanii rakkoo kana narraan gahaa jiraniif kanaafi jedheetoo erga deebiseefii booda Philaaxoos gadi ba'ee ani nama kana irratti wantoo balleessaa tokkollee hin argine akkamittiin irratti murteessaa yommuu jedhuuni yoo nama kanarratti murteessuu baatte ati wadaaja qeesaarii miti
nama kanarratti yoo murteessuu baatte ati wadaaja Qeesaarii miti, ani mootummaadha ofiin jedheera, mootummaa of godheera, kanaafi ati Qeesaar wajjin tokkummaa homaatuyyuu hin qabdu nama kanatti murteessin jedhanii. Hubadhaa. Kallatti maal godhanii aangoo isaa wajjin wal qabsiisanii jechuudha. Yeroo kana Phiilaaxoos aangoo isaatiin itti dhufnaan sodaatee murtee armaan gadii kana murteesse. Maal jedheeni dhumarratti Phiilaaxoos yoo garafanii hin ajjeesan waan ta'eefi namni kun wangeela isaa lallabachaati, hojii isaa hojjetachaati, biyya biraa biyyaayyoo doo ari'anii biyya biraallee deemee jiraachuu ni danda'a jedhee yaadee akka garafanii gadhiisan murtee irratti murteesse. Yommuu kana seerri keenya yoo 41 qofa nuuf ajaja. Seerri keenya 41 qofa nuuf ajaja. Namni kun garuu fincilaadha. 41 nu hin ga'u itti nuu dabali jedhanii jechuudha. Yeroo kana akkuma beekamu seerri isaanii 41 jedhus isaan garuu 41 ol garafuu waan barbaadaniif jecha Phiilaaxoositti dhiyeessan. Phiilaaxoos maal jedheeni? Nama tokkoof jecha seera keessan jijjiirtu, seera keessan shaartu akkasillee hin godhinaa jedhee biraa deeme. Garuu nama kana irra dabarsitanii yommuu kan adabdan ta'e, irra dabarsitanii kan garaftan yoo ta'e, ani dhiiga nama kanaa irraa bilisaa jedhee raawwate harka isaa dhiqate akkuma beektanii jechuudha. Yeroo kana gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos karaa irratti namoota isa arrabsan qopheessanii yeroo 80 areeda isaa irraa buqqisan. Yeroo meeqa? Yeroo 80 areeda isaa irraa buqqisan. Namoota isa arrabsan qopheessanii yeroo 80 areeda isaa irraa buqqisan. Kana booda qabanii isaan garuu dhiigni isaa yommuu inni harka dhiqatu kana maal jedhanii? Isaan garuu Fariisonni jechuudha, dhiigni isaa nuyi fi dhala keenya irratti haa ta'u jedhani. Yeroo kana Phiilaaxoos isaan biraa deeme. Isaanis ijoolleen namoota sanii, ijoolleen Fariisota sanii yommuu dhalatan harka isaanii irratti dhiiga qabaataniitoo kan dhalatan ta'anii nutu Iyyesuusin ajjeese kan jedhu ergaa daa'imman isaaniitiyyuu osoo hin hafin ergaa kana qabatanii akka bahan ofirratti muranii ofirrattis moranii turan Fariisonni kun jechuudha. Sana booda yommuu sa'aatii 3 ta'u gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kalameedaa dhundhuma 3 fi taakkuu tokko ta'u itti uffisanii isa garafuu jalqaban. Yommuu garafan kana garaan isaanii laafee akka hin dhiisneef jecha gabaxaa qopheessanii namni tokko yommuu garafuu isaan biraa gabaxaa taphachuu jalqaban. Gabaxaan afaan Oromootiin maal akka jedhamu hin beeku, dhiifama naa godhaa. Yeroo kana namni tokko yeroo 50 yeroo 60 erga garafee booda lakkaa'aa jirtu jedhaan. Lakki nuti lakkaa'aa hin jirru yommuu jedhaniin ani garafuus lakkaa'uus hin danda'u barbaaddan dhiisaa jedhee raawwatee taa'ee gabaxaasaa taphachuu jalqaba. Inni biraa immoo akka haaraatti ka'eet maal gochuu jalqabaa? Garafuu jalqaba. Hubadhaa. Akka haaraatti jalqabeet garafuu jalqaba. Haala kanaan yeroo 6,666 dirra isaatirratti tokkoon isaa kan nafsee namaa baasu dirra isaatirratti qaccee iyyisiisaa turan. Dirra isaatirratti qaccee iyyisiisaa turan. Qaccee gaafa jennus qaccee akka nu beeknu kanaa miti. Kan foon isaa irraa cicciru, akka foon isaa irraa cicciruuf jecha kan qophaa'e jechuudha. Yeroo kana gooftaa fi fayyisaan keenya gonfoo qoree sana booda dhiifama. Sana booda haala kanaan yeroo 386 foon isaa akka madaa'u akka cicciramu kana qofaa miti. Yeroo 76 dhiigni isaa lafatti akka co'u erga godhanii booda dirmammuun nafa isaa irra jiruu fi kan dhiita'e kan dirmammaa'ee fi kan dhiita'e lakkoofsa hin qabu. Kanatti godhanii raawwataniiti maal gochaa turanii? Gonfoo qoraattii qoree 300 ol qabu qopheessanii
waan akka agamsaa irraa tolchanii mataa isaatirra kaa'anii yaa mootii Ayihud nageenyi siif haa ta'u ati mootii waan taateef gonfoon siif mala jedhanii irratti baacaa turan. Kuni odoo fannoo irratti hin baasin kan irratti ta'eedha. Kan irratti ta'eedha. Obboleeyyan koo sirriitti hubadha. Saniin booda chinkaarii 73 qopheessanii yookaan hojjetanii wanna chinkaarii kun itti ta'u immoo boolla yookaan qaawwa 73 qopheessanii maal godhanii chinkaariiwwan san qaawwa san irratti erga galchanii booda chinkaarii kanaan mataa isaa keessa rukutan. Chinkaarii kanaan mataa isaa keessa yoo rukutan mataa isaa keessa darbee foon keessa darbee hanga onnee isaa waraanutti ga'e. Maalii isaa? Onnee isaa hanga waraanutti ga'e. Sanaa booda hoo Liixoosxiraa biyya jedhamu biyya mukaati. Biyyi Liixoosxiraa jedhamu kuni biyya Liixoosxiraa jedhamu kanarraa muka 8 muranii hojji isaa dhundhuma 6 fi walakkaa dalgeen isaa akkanuma dhundhuma 3 fi walakkaa kan ta'e fannoo hojjetan. Fannoo kana erga hojjetanii booda fannoo kanarratti fannisuudhaaf qopheessan. Garuu kana fannoo kanarratti fannisuudhaaf dirqama Philaaxoos bira dhaquu qaban waan ta'eef Philaaxoos biratti qabanii deebisan. Gonfoo kana akkuma irratti gonfoo qoraattii kana akkuma irratti godhaniin Philaaxoos biratti fuudhanii deeman. Yeroo sana seera isaanii keessatti namni 4 yoo qabame ayyaana waggaatiif namni 3 yoo fannifamu ta'e namni tokko ni gadhiifamaaf ture. Nama tokko ni fayyisu ture. Nama tokko furii argata ture yookaan immoo inni ni gadhiifama ture, ni furama ture. Garuu immoo Philaaxoos baay'ee bitaa waan isa galeef namoota 4 qabdan kana keessaa Iyyasuusin isiniif haa gadhiisu. Mootii keessanii miti maaliif ajjeestu tole naan jedhaa jedheen. Namoonni yeroo san qabamanii turan Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos Barbaan, Xixoosii fi Daakirsi turan. Xixoos kan jedhamu gara mirgaatiin kan fannifame Fayaataawii Zayemaan kan jedhamu yommuu ta'u, Daakirsi kan jedhamu immoo gara bitaatiin kan fannifame Fayaataawii Zatsagaam kan jedhamudha. Fayaataawii Zayemaan, Fayaataawii Zatsagaam kan gara bitaatiin kan gara mirgaatiin fannifamee fi kan gara bitaatiin fannifame. Jara kana 4 turan kan qabamanii turan. Yeroo kana baay'ee wanni isin ajaa'ibu Barbaan kan jedhamu dursaa shiiftootaatii fi obboleessa niitii Yihudaa ture. Yihudaan yommuu Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dabarsee gurguretti Barbaan naaf hiiktu jedhee waliigaltee isaa keessatti qabatee ture. Yommuu kana Ayihudoonni Barbaaniin hiikii Iyyasuus immoo fannisi jedhanii ofii iyyanii uummanni illee akkas jedheetoo akka iyyu uummata jechisiisaa turan. Kana booda Philaaxoos hin sodaate aangoo isaatiif. Philaaxoos sodaatee Barbaaniin hiikee fi Iyyasuus akka fannisaniif dabarsee kenneef. Gooftaan jireenya uumee, Gooftaan jireenya nuuf kennee du'aaf dabarfamee kenname. Gooftaan jireenya uumee, Gooftaan addunyaa kana jiraachisee Fariisotatti dabarfamee akka fannoorra ooluuf kenname. Yommuu kana maatiiwwan Waaqayyoo fakkeenyummaan dhukkubbiiwwan fannoo 13 kunii Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irratti raawwatan. Isaan keessaa hagni tokko gaafa ilaallu dhukkubbiiwwan fannoo kana keessaa tokko gara duubatti harki isaa walitti hidhamuu, mataa isaatiin rukutamuu, kaballaadhaan dhahamuu, miila Ayihudootaatiin dhiitamuu, kana malee gonfoo qoraattii qopheessanii mataa isaatirra kaa'u, dugda isaa reebamuun, fannoo baachuun, fannoo irratti fannifamuun, mismaarota 5 Saadoor, Alaadoor, Daanaat, Adeeraa fi Roodaas jedhamaniin chanakkaramuun yookaan immoo waraannamuun isaa kana qofaa miti hadhooftuu dhuguun isaa kun hundi isaatuyyuu dhukkubbiiwwan Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti fudhate guyyaa jimaataa fudhate ta'anii galmaa'anii
hanga har'aatitti akka nuti yaadannuuf abboonni keenya galmeessanii nu teechisanii jiru. Kana qofaa miti gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti ta'ee jechoota jireenyaa hanga har'aatitti dhalli namaa hin daganne jechoota jireenyaa 7 dubbachuudhaan dhumarratti aangoo isaatiin lubbuu isaa foon isaatirraa gargar baase. Lubbuu isaa foon isaatirraa gargar baasuu isaatiin dura fannoo irratti jechoota fannoo 7 kan jedhaman jechoota fannoo 7 kan jedhaman kana dubbate. Tokkoffaa irratti Elohee lamaa sabaat kaanii kan jedhu yommuu ta'u, innis Luqaasii boqonnaa 27 lakkoofsa 25 irratti kan argannudha. Lammaffaa irratti Fayaataawii Zayemaan yookaan immoo Xixoos kan jennuun gara mirgaatiin kan fannifame saniin yaa gooftaa dhufaatii mootummaa keetitti na yaadadhu jedhee yommuu dubbatu, gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos har'a gannata keessatti ana waliin jirta, ana waliin taata jedheenii Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 43 irratti yommuu dubbatu ni argina. Kan asirratti 27 kuni 23 dha dhiifama 27 don ta'in 23. Sadaffaa irratti abbaa koo lubbuu koo yookaan immoo nafsee koo siif dabarsee nan kenna. Dabarsee harka keetti nan kenna jedhee erga yoo dubbatu Luqaas wangeela isaa 23 boqonnaa 23 lakkoofsa 46 irratti nu galmeessee ni arganna. Kana qofaa miti afraffaa irratti maal dubbate gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti maal waan jedhu dubbate, yaa abbaa isaan waan hojjetan hin beekan waan ta'eef dhiifama godhiifi kan jedhu Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 34 irratti dubbatee ni arganna. Kana qofaa miti shanaffaa irratti gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos haati isaa fannoo jala teessee yommuu boossutti Yohaannis isa jaallatu argee ilmi kee kunootii yommuu jedhuun isaanis ammoo kunooti haati kee yommuu jedhuun qulqulluun Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 26 irratti nu galmeesse. Sana booda gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos hunduu xummuramaa akka jiru argee dheebodhe jedheen. Yommuu inni dheebodhe jedhuun dhugaatii isaatiif hadhooftuu fidaniif. Akkuma faaruu irratti barreeffamee jiru, akkuma faaruu boqonnaa 68 lakkoofsa 21 irratti barreeffamee jiru, nyaata kootti hadhooftuu makan akka ani dhuguuf ammoo waan dhangaggaa'u naaf kennan jedhee akkuma dursee raajiidhaan qulqulluun Daawit dubbate hadhooftuu fidaniif yommuu inni dheebodhe jedhu. Saniin booda hadhooftuu saniin dhugnee gadi erga tufee booda xummurame jedhee torbaffaa irratti lubbuu isaa kabajamtuu foon isaa kabajamaa irraa aangoo isaatiin gargar baase. Aangoo isaatiin foon isaa kabajamaa irraa gargar baase. Sana booda hunduu xummurame jedhee dubbate. Yeroo kana sa'aatii 9 tureeyyuu sa'aatii 11 yommuu ta'u, sa'aatii 11 osoo hin ta'in dura Yihudoonni akkuma baran namoota erga fannisanii booda dafanii too lubbuun isaanii keessaa hin ba'u waan ta'eef, isaanis lubbuun isaa waan hin baanetti fakkaatee deemanii tafa isaanii cabsuudhaaf akkuma kanaan dura godhan tafa cabsuudhaaf gaafa deemanii gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos lubbuun isaa foon isaatirraa gargar baatee argan. Yeroo kana warra kaan lafee tafaa isaanii cabsanii yoo deeman kan isaa osoo hin cabsin hafan. Maaliifi lafee isaa keessaa tokkollee hin cabu jedhamee dubbatamee waan tureef jechuudha. Sana booda akkuma beektan Yoosef inni Armaatiyaa fi barataa galgaraa kan ture Niqoodimoos gara Phiilaaxoositti dhiyaatanii
foonii gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf kenninii ni awwaalannaa jedhanii yommuu kadhatan innis yoosuu isaaniif eeyyame. Isaanis foon gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fannoo irraa buusanii iddoo haaraa iddoo Golgotaa jedhamutti fuudhanii awwaalan. Iddoon awwaalchaa kuni Yoosef inni Armaatiyaa kuni kan qopheessee ture. Iddoo awwaalchaa haaraa namuu ittiin awwaalamne ture. Gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos guyyaa kana sa'aatii 11tti fuudhanii boolla sana keessatti awwaalan. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo guyyaa har'aa taateewwan baay'ee hedduu ta'us taateewwan ta'an baay'ee ta'anis haga tokko akkuma bartaniif haga tokko akkuma hubattaniif jecha haga tokko ilaaluudhaaf yaalleerra. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dhukkubbii isaatiin daddarbaa keenya cubbuu keenya hundumaa akka nurraa dhaquuf haati keenya qulqulleettii giiftii Maaramiin imimmaan isheen fannoo jala dhaabbattee boosse imimmaan ishiin ilma ishiitiif hirqite sun cubbuu keenya hundumaa akka nurra sababaa imimmaan sanii cubbuu keenya hundumaa gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akka nurraa haqu kadhannaan ishee nurraa gargar hin bayini. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waan baranne waan hubanne kana jireenyatti jijjiirree firii gaggaarii 30 jabaannee immoo 60 goonka taanee 100 jalaa buufannee dhaaltuu mootummaa isaa akka nu taasifatuuf jaalalaa fi heeyyama isaa nuufaa ta'u nuufaa turu. Galatooma.